Yeroo waaqayyo fedhe yeroo waaqeffannaa yeroo waaqayyo fedhe yeroo isaachuu dhagaru yeroo waaqayyo fedhe yeroo isatti galateeffatu. Ameen. Hallelujah. Oh hallelujah. Galata sifatau galata sifatau Yesus. Ora basta kalalaman si wajib boleh kunuhan hormat kepada negerinya. Haleluya. Hallelujah.
Sigalateeffanna ulfina siif laanna maqaa kee ol qabna si waaqeffanna iddoo kana kan jiru si iddoo kana kan hojjetaa jiru si hidhaa hiikaa kan jiru si gooftaa kan walitti nu qabe si lama sadis taatanii lafa maqaa kootii walitti qabamtan anis gidduutti argama kan jedhe si kanaaf si amanne yaa Waaqayyo sagalee kee amanne iddoo kana jira gidduu keenya waan jirtuuf maqaan kee eebbifamu gooftaa bara baraan si galateeffanna hidhaan keenya kan hiikamne fagoo dhiyootaa ta'e kan nu rakkisu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kan rukutame ta'u ganama kana saba Waaqayyoo kan hidhu saba Waaqayyoo kan rakkisu diinni wangeelaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kan rukutame ta'u yaa Waaqayyo ulfina siif laanna iddoo kanatti keessummaa ulfinaa keenyaa ta'e ati ol jedhi nu gadi jenna maqaan kee eebbifamu sabi Waaqayyo akka rukutuudhaaf ililleedhaan Waaqayyo ulfina keenya haleluuyaa Yesuus Galanni saafata qooda koonaaf duute Yesuus koo du'a na oolchite ameen iddoo keenya inni du'e du'a na oolche kanaaf fuula Waaqayyo duratti faarfannaa lamaa sadatti tokko faarfanna ulfinni Waaqayyoof haa ta'u galanni Waaqayyoof haa ta'u ameen ameen qooda koonaaf duute Yesuus koo du'a na oolchite siif jiraadheera nama tureera haleluuyaa Jesus,
safatau. Hallelujah. Wanti nuti enuta. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Galanni waaqayyo fata. Hafaafata mu maqaansa. Galanni mu maqaansa. Been arkunya kula waaqayyo fata. I don't get it.